السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتودا دعوتوتا خينيا رانتا نغرتي وني سجنتا خنا بكا خنتي ولد فنيف أكما يادا تمو غافا نوفمبر ديدمي جاها بركم لما ديدمي لا مقالا هرقيساتي تاتي ندات هي مجان أورمو إبسا أحمد شريفان من جامو مجا سومالي تكو أجي سودان غا أكا هدا سيني كوبا قبدني sanirraa ka'uudhaan namoonni keenya sababa mucaan Oromoo sammiidhaa geesseef namoonni baay'een magaalattii tana keessatti miidhamaa jira. Kana gaafalee isaa barbaaduudhaaf nutis akka hawaasa Oromoo Somaalilaandii jiraatutti manguddootaa fi akkasumatti koree diinagdees qopheessine kanarratti akkaataa itti dubbiin tun fala harkattu irratti mari'achuudhaaf bakka kanatti walitti argamne. Kanaaf mee asumaaniin gara koree kanatti isin dabarsa. hanga dhuma sagantaa kanaatti akka obsan hordoftan asumaan kabajaan isin gaafanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hawaasni Oromoo kan biyya Somaalilaandii keessa jirtanis akkasuma kan idil addunyaa biyyoota garaagaraa keessa jirtanis akkuma beekamu dhiheenya kana Somaalilaandii keessatti tasa nama Oromootii fi namni Somaalii walloodhaan lubbuun namaa dabartee jirti. Sababa lubbuu dabartee kanaan biyya kana keessatti torbaan darbe kana keessa namni keenya baay'ee miidhaa qaamaa cimaaf saaxilamee jira. Kanaaf hanga gartee rakkoon kun furmaata argatutti miidhaan hawaasa keenyarraa dhaabbatu miti. Kanaafuu wanni guddaan jechuu barbaannu hawaasni keenya kan idil addunyaa bikkoo feetanuu jiraatanii nu cinaa dhaabbatanii akka gartee lubbuu hawaasa nagiyaa halkanii guyyaa miidhamaa jiru kana akka duraboota hawaasa biyya kanaatti halkanii guyyaa namoota keenya kan miidhaan adda addaa irra geesse haablee waraanan kan harkaan rukutan guyyaarraa harkaa jirra jechuudha. Kana oolchuudhaaf ammoo wanni tahuu qabu takka gumaan mucaa du'ee kana yoo kaffalamedha. Mootummaa hojii dhimma kana gadi fageenyaan dhiibbaa goonee haasawaa turre. Mootummaanis nama ajjeeftanii yoo gumaa hin kaffallu jettan akkamitti nagi harkachuu hin dandeenyaa gaafiyyuu nu deebisa waan ta'eef hawaasni keenya akka nu jirmattanii nu cinaa dhaabbattan isin gaafanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jirra jirtu ilmaan Oromoo idil addunyaa irratti argamtanu nagaa keessaniin jabaattu baga nagaa taatan isiniin jedha. Egaan obboleewwan keenya akkuma maanguddoota naannoo Somaalilaand jiran irraa dhageessanitti dubbiin obboleessi keenya ilmi Oromoo dhalataa naannoo Harargee akka carraa ta'ee hojiidhaaf biyyaa ba'ee bakka inni konkolaataa miicaa jirutti Somaalilaandiin tokko dhaqee lammiin Somaalilaand tokko dhaqee konkolaataa naa miici jechuudhaan maallaqa ittiin miicisiise dhawwachuudhaan gurbaadhaan xiqqaa walitti bu'anii walitti bu'iinsa uumameen gurbaan sun akka dhageenyetti sabaan arrabsee jennaan obboleessi keenya xiqqoo biira keessa galee rukutuudhaan erkatti du'ee haa ta'u malee erga erkatti du'een booda obboleessi keenya miidhaan qaamaa irra ga'ee jira. San booda poolisiin dhufuudhaan obboleessa keenya mana hidhaa galchee sana booda lammiileen Somaalee Oromoota biyya Somaalilaand keessa jiran hundayyuu fixuu qabna jechuudhaan halkanii guyyaa dubartoota keenyas akkasumas daa'imman dhiirota irratti duula bananii rukutuun jiran yaadatama. Waan kana haala kanaan viidiyoo kana nu erganii labsii maanguddoonni naannoo sana jiran nu himaniin halkanii guyyaa akkuma isin TikTok irratti argaa turtan halkanii guyyaa irra taa'uudhaan anis dabalatee qeerroo Aliyyi Saabit Ustaaz Hamzaa Sheek Jaabir akkasumas namoota akka Ziqay Burqaa Afandii namoota hedduudha maqaa jara kan inni waamnes urjii namoota hedduu ta'uudhaan halkanii guyyaa TikTok mana koratti sagalee taanee doolaara Ameerikaa 35 shaalagame guunne turre akka carraa ta'ee uummanni kun xiqqoo maallaqa nurratti qaaleessuudhaan maallaqni doolaara 35 ture 37 achi siqee akkasumas wacii maanguddootaa waan tokko tokko ba'u wajjiniin gara 40 nurkaa dhaqee jira. Kanaaf yoo rabbi jedhee doolaara 4,500 nu hanqatee waan ta'eef doolaara 4,500 kan ammoo guyyaa hadhaa galgala mana kootii TikTokii irratti warri gargaaruu barbaadan gara isaatti nu kottaati maallaqa ofirraa finnaa maallaqni isin fuuldura keessatti argaa jirtanu ciibsaa yookaan raffisaa maal kan jedhan sanatiyyuu akkasitti guuramee dhaqee miiliyoonni meeqa kafalamee jira birriin Somaalee gara doolaara 10,000 wayii kafalanii akka dubbiin mucaan kun murteen du'a itti murtaa'e irraa kaafamee akka inni gumaadhaan dhumatu taasisanii jiru.
Qooda kanarratti abbootiin gadaa biyya keessaa nu dhagahanii itti iyyannee halkanii guyyaatti bilbilee jennaan nu dhagahanii tolee bakka isin nu argitanitti dhannee dubbii ilma Oromoon fitna jedhanii bakka socho'anii gara Somaalilaand dhaqaniif galata guddaa galchuu barbaanna. Akkasumas obboleewwan keenya kaleessan wajjin dhaabataa turtan galatoomaa ulfaadha. Ammas kan wajjin dhaabachuu barbaadan guyyaa hadhaa halkan hadhaa magriiba irraa kaasee haga salaat subiitti onlaayinii tiktookii irra jirra waan ta'eef kottaa achitti nu gargaaraa isiniin jenna. Gamanumaan immoo du'aayii maanguddoota Somaalilaand jiraatanuuf kan Oromiyaa irraa gara Somaalilaand dubbii kana fixuu dhaqan abbootii gadaa fa'aa kan keessa jiran aamin jedha. Laayik gochuun dagatina. Yaada keessan komentii irratti nu barreessa. Ana obboleessa keessan Mubaarak Musammaati. Yeroo gaarii naa qabaadha. بيان باقي إذا نستر تري آواز كأن نستر تري ربي سناسطر ويا برول سناسطر آتما ربي سناتول حق سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله يا العالمين يا عزيز يا كريم يا الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم يا ربي نغانو بلشتي نغانولش يا ربي نغانو بلشتي نغانولش يا ربي أمتا متا نغانو غودي يا ربي وغاني بری گاری امتا گاری گویا گاری نو آگود یا رب یا رام بوده یا رب یا الله خیرین اتنو ففو یا رب خنا راس گمچو کھانے گمچون اتنو ففو یا رب نو گمچیسی یا رب نو گمچیسی ما کینیا یا رب جبیسی دوی نو راجبسی دوی نو راجبسی یا رب رنولشی یا رب تو کنو گودی کلاب کیسان بالیتان کنو گودی یا رب نو انجی فچیس یا رب نو انجی فچیس یا رب نو براد آباد یا رب نو براد آباد یا رب گادیسا نو گودی یا رب گادیسا نو يا رب قادس نقول لفوتي قد نقابين يا رب لفوتي قد نقابين يا رب مر لي رنولش يا رب يا الله والربي يا كيسا بس والربي يا لاس ورنو نوجين دابت هندما يا رب برد أبد يا رب برد أبد نواسكين بيجانا ما كيسا جرو يا رب يا الله قوتاكو برانو أبد يا رب نوغرغاري يا رب كاكابو يا رب بركة چيسي فيا سب إرتي يا رب نو إيجي بالمان ساجلتي نو إيجي يا رب قداسا نو بولشي يا رب ولمانو يا رب يا الله قوتاكو تفايدا يا رب تنو غدي يا رب الرامبو يا ربي على في كيسا في منا عندما يا ربي تكون قد ورول جل يريرو يا ربي نقول فكينيا الدنيا كنا يا ربي نقول فكينيا الدنيا كنا يا ربي نقول يا ربي نمر كيس يا ربي أدو جد كينيا ديم يا ربي نقول يا ربي بلسي يا ربي تكا كينيا قد كينيا يا ربي نقول دسي يا ربي نمر كيسي اللهم يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين alhamdulillah karasi komando dubne jirra ya rabbi rahmatak amin ya rabbi afan ken afan qur'ana god amin ya rabbi afan ken afan qur'ana god amin ya rabbi ki odan de tintetin humnan qabnu ya rabbi ko humna qabu sima ya rabbi ki yoru bira dabat ya rabbi nu bira dabat ya rabbi nu nama minal lenjennu atu qubuma qabda aqalle barulle ya rabbi midda kesanu bas ya rabbi midda kesanu bas ya rabbi ilmal oromo tabiy hunda kesar tabiy ala alle yurt akisin nugammachi takana rabbi sin hagammachi rabbi sin hagammachi tira anjedu lala anjedu biya kana anjedu kanada anjedu australia anjedu bak ilmal oromo jirtan hundat rabbi amana kesin hajirachi rabbi amana kesin hajirachi biya hunda butu kesa hor jirtan rabbi amana kesin hajirachi har ko nu qabdani rabbi har ko lisin haqab rabbi har ko lisin haqab nuhira hegammachi tani rabbi datina mana mana hegammachi rabbi ajri tiqab rabbi ajri isni hadew ويا در ربي لسني هاتو ربي ويا در لسني هاتو بيهون تسين كسر تمك أكسر ربي قبل التهابوس تكيس يرسل لي ربي رحمته قلوف بلا ملء شر ملء بك سنجر تم بك كنت تسقل جت ربي كنت قبنا هقول بك أو إتو متي بك قبنا إتو بك غلطة كيسني وتربي سني هقول اللهم صل على سيدنا كان قاب بخنا دعائي من قدرني كينيا قد أجرني كما كينيا قبين هندنوت عمره مجرى الحمد لله كان حافظ إسانو ما إيجا جرى إن شاء الله